raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyooniin Dirree Shaggar torbaan guutuu guyyoodhaan galgalatti sa'aatii tokkorraa eegalee hamma sa'aatii tokkoof walakkaatti dambalii gabaabaa meetir baandii 19 kiiloo heerzii 15,415 irratti qophii dabarsuu hamma jalqaba. raadiyoonii Dirree Shaggar. Lafaa fi lafee. Lafti qabeenya aggattaa hin qabneedha. Gamoo ijaaruun, warshaa dhaabuun, qotanii oomishuun, tikfatanii horuun, jiraatanii gadaa arguun, du'anii awwaalamuun yoo lafa qabaatan qofa. Oromoon eega sirna alagaa jalatti kufee booda lafa isaa mulqame. Ammallee lafa isaa fudhachuuf alagaan itti roorrisaa jira. Kanaaf qophiin lafaaf lafee jedhu kun daba Oromoo lafa mulquu, lafarraa buqqisuu, lafa isaarra alagaa qubachiisuu fi qabeenya uumamaa Oromoo qisaasuu irratti dalagamu ni saaxila, ni xiinxala, ni mari'achiisa. Lafti keenya lafee keenya. Ashamaa akkam jirtu dhaggeeffattoota sagantaa lafaaf lafee. Sagantaa keenya har'aatiin mata duree Oromoon lafaa fi baay'ina isaatiif jibbama. Waraannis kanaaf keessaa fi alaan irratti labsamee jedhuun isiniif qabannee dhiyaanneerra. Qopheessituun Faayituu Wadaajoo, Gulaalaan Duubee Wayyeessaa dhiyeessuun kan isin faana turummoo an Iftuu Galataati. Impaayirri Itoophiyaa handhuurri ishee kaaba Itoophiyaati. Naannawa amma naannoo Tigraay fi naannoo Amaaraa itti argaman jechuudha. Biyya Eertiraas hanga tokko kan hammatu ta'uun beekamaadha. Mootummoonni Habashaa kaaba Itoophiyaa kunneen daangaa mootummaa isaanii Abisiiniyaa yookaan Tigraay, Eertiraa, Amaaraa irraa gara uummattoota bilisa ofiin of bulchaa turanii akka Oromoo fa'aarratti babal'ifachuuf wal morkaa yeroo hedduu ammoo wal waraanaa turan. Dhuma jaarraa 19ffaarraa biyya har'a Itoophiyaa jedhamtu tunis garee wal morkii kana mo'atee uummattoota kibba Abisiiniyaa jiranii uumamte. Yeroo sanarraa kaasee sababni ifatti beekamu kan waraanni ittiin gaggeeffamaa ture inni guddaan diinagdee fi qabeenya uumamaa dhuunfachuu ture. Waraana san eega mo'anii booda keessattuu duula Minilik Oromoo irratti gaggeesseen booda wanti mirkanaa'es kanuma. Bulchiinsa lafa kan Oromoon durirraa kaasee itti dhimma bahaa ture kan bu'uurri isaa sirna gadaa ture jijjiiruudhaan Oromoo abbaa lafaa fi abbaa biyyaasaa ture hunda gabbaarii fi tajaajiltuu sirna nafxanyaa taasise. Lafaa fi biyya guutuutu fudhatamee kan nugusaa ta'e jechuudha. Sirni gonfoo Salamoonawaa kan dhumaa fi Tafarii Makonniniin hoogganamaa tures waggoota 40 oliif waanuma Minilik jalqabsiise itti fufsiise. Kufaatii sirna gonfoo kanaatiifis shoora olaanaa kan taphate dhimmuma lafaan wal qabatu kana. Bulchiinsa lafaa ilaalchisee seerri yeroo duraatiif qonnaan bulaaf lafa deebisee labsii lafti qotee bulaaf jedhuun kan dargiin baasee ture. Jijjiiramni bara 1983 dhufe sadarkaa caasaatti federaalummaa sabdaneessaa diriirsuu ofiin of bulchuu waan hin qabneef saamicha lafaa fi weerara hambisuu hin dandeenye. Sababuma warri Adwaayii yookaan TPLF'n deeggaraman karoora saamicha lafaa olaanaa ta'e baafataniin qeerroon Oromoo kokkee qabee bara 2010 irratti harka kennachiisee ture. Garuu firiin qabsoo sun butamee diina Oromoo kan duriirraa caalu harka seene. Waraana Oromiyaa fi Tigraay keessatti gaggeeffamaa jiru kanaaf ka'umsa wal waraansi amma kaaba biyyattii keessatti deemaa jirus ijuma wal morkii lafa tarsiimoo fi handhuura diinagdee to'achuu akka ta'etti ilaalamuu kan danda'u. Aangoo mootummaa Itoophiyaa dhuunfatee kan jiru arcaatota sirna nafxanyaa fi finxaaleeyyii Amaaraa bobbaasanitti Oromoo keessaa abbootii garaa qabatan yoo ta'u, lolichis isaan kanaa fi humnoota Tigraay jidduutti gaggeeffamaa jira. Sadarkaan hammeenyummaa isaanii wal caalus gareen kaabatti wal waraanaa jiran lachuu lafaa fi qabeenya Oromoo barbaadu. Baay'inni uummata Oromoo guddaan lafa tarsiimoo fi giddugaleessa diinagdee impaayiratti irraa jiraatu isaan lachuufuu yaaddoodha. Kanarraa kan ka'e Adwaayiin yookaan TPLF'n hoogganamu Oromoo saba bicuutti gadi deebisuuf imaammata baafatee hojjechaa ture. Gareen finxaaleeyyii Amaaraa fi harcaatota nafxanyaa Tigraay fi Oromiyaa irratti lola bane ammoo abbaa biyyummaa Oromoo waraqaarratti qofa barreeffameefiyyuu beekamtii hin kennu. Oromummaa balleessuuf halkanii guyyaa hojjeta. Oromiyaa kutaa fi amantiin shanashanee qoqqooduuf hojjetaa jira.
ammatti diinni harka nu qabu kan oromummaa fi oromiyaa diiguurratti fuulleffatee saamicha diinagdee fi weerara lafaatiif hammammatee jirullee jara kana ta'uu hubachuu barbaachisa. Uummattoonni Afrikaa lafa albuuda qaban hedduun qabeenya isaaniitiif jibbamanii nagaa dhorkamanii koloneeffatamanii saamamaa turan kan Oromoos wal fakkaataadha. Impaayera chumtuyyuu kan bifa har'a qabu kana qabatee hundeeffame waliigaltee warri Awurooppaa Afrikaa qircachuuf jaarraa 19ffaa keessa taasisan da'oo godhachuudhaan ture. Konfiraansii Berliin ka qircannaa Afrikaa isaan irratti qaamaan argamuu baatus Minilik waliigaltee mootummoota Awurooppaa waliigaltichaan gaanfa Afrikaa qircatan wajjin waliigalee deeggarsaas taasifatee saboota akka Oromoo fa'aa qabachuu waan danda'eef haalli saamicha lafaa fi diinagdee Oromoo irratti taasifameetis kanuma uummattoota Afrikaa koloneeffatamaniin wal fakkaataadha. Lafti Oromoo albuuda qabeenya uumamaa akka bosonaa fi bineensota bosonaa Oromiyaa keessatti qofa argaman kan qabate lafa gabbataa jiruu fi jireenya ilma namaa bareechuu kan uumaan badhaaste. Impaayera Itoophiyaa keessaa lafti wayyamni kan albuuda qabu kan midhaan akaakuu hunda magarsu kan kaash kirooppii akka bunaa fi jimaa qabu lafti magaalonni biyyattii irratti hundeeffaman qaqqaaliin irra jireessi lafa Oromiyaati lafee Oromooti. Walumaa galatti lafti Oromoo lafa tarsiimoo fi handhuura diinagdee biyyattiiti. Kana malees baay'inni uummata Oromoo walakkaa uummattoota impaayerichaa ta'a. Haa ta'u malee abbootiin irree fi sirni dhufaa darbaa biyyattii keessatti mootummaan hundi lafa Oromoo fi qabeenya isaa malee nama Oromoo Oromummaa qabu arguu hin barbaadan. Uummatni guddaan kun akka hin mul'anne taasisuu irratti boqonnaa malee hojjetu. Laftii fi qabeenyi kun walqixxummaadhaan tajaajilarra ooluu hin danda'u. Maaliif kana godhu jedhanii ilaaluun barbaachisaadha. Weennin midhaan namas hin tuqu. Garuu maaliif adamsamee ajjeefama jennaan gogaa isaatii fi jedhama. Oromoon lafa ormaa fi qabeenya isaanii hin tuqu. Eenyumaanuu koottan sirratti fe'aati naaf bulii hin jedhu. Maaliif adamsama ree yoo jenne deebiin kan weenniitiin wal fakkaata. Gogaan weennii bareeda, lafti Oromoos bareeda. Kanarraa kan ka'e Oromoon lafa yookaan lafee isaa fi baay'ina isaatiif adamsama. Yoo humna tokko ta'e of aangoomsee qabeenya isaa alagaarraa waan dhoowwatuuf akka tokko hin taane akka wal cabsu kutaa fi amantiin akka wal rukutuuf diinonni Oromoo halkanii guyyaa hojjechaa turan har'as sanumatti jiru. Oromoon yeroo kamuu caalaa akka wal hin dammaqsine finxaaleeyyiin Amaaraa fi harcaatotni nafxanyaa nama afaan Oromoo dubbatu of fuuldura qabanii saba guddaa kana dagachiisanii biceessuuf hojjechaa jiru. Oromoon biyya isaa dallaalaa lafaa, naggaadee lafaa fi siyaasa Adwaayii harkaa aarsaa meeqaan buufatee Adwaayiin lammaffaan saamuuf itti hammoommachaa jira. Adwaayii duraatiifis ta'ee Adwaayii lammaffaa yookaan sirna bilxiginnaa harcaatota nafxanyaa fi finxaaleeyyii Amaaraatiin guutameef ergamaa kan jiru ammoo warruma kaleessa turan kan afaan keenya dubbatan ta'uun garamitti akka xiyyeeffachuu qabnu nu akeeka. Kanaafis falli tokkichi jiru Oromoon tokko ta'ee socho'uudhaan lafasaa, eenyummaasaa, qabeenya isaa eeggachuu. Walwaraansa waggoota 3 as Itoophiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru yoo ilaallu tumsa rog-sadee ta'e kan qabu ta'uu hubanna. Tumsi kun federaalummaa sabdaneessaa diiguu fi eenyummaa sabqeenxee tokkicha ijaaruu irratti kan fuulleffatee fi birmadummaa biyyaa haala cabseen humna alaatirraayis deeggarsa bifa hundaa qaba. Akkaatuma kanaan tumsi rog-sadee federaalummaa sabdaneessaa Itoophiyaa irratti addatti ammoo Oromiyaa fi Tigraay irratti akkasumas federaalummaa sabdaneessummaa irratti waraana bane tokkoffaa aangoo cimsannaa Abiyyi Ahmadii fi harcaatota sirna nafxanyaa Addis Ababaarraa, lammaffaa haaloo bahannaa Isaayyaas Afeworqii Asmaraarraa fi sadaffaa babal'ifannaa daangaa yookaan ristii humnoota finxaaleeyyii Amaaraa Baahirdaariraati. Lolli amma impaayera Itoophiyaa keessatti bifa haaraa fi mul'atee hin beekneen xuyyaaraa fi dirooniidhaan deeggaramee gaggeeffamaa jiru kun itti fufa lola Oromiyaa irratti waggaa 3 dura banameeti. Humnoonni kun lolicha yoo labsan TPLF fi ABO shanee dhabamsiisna jechuudhaan eegalan. Hojii isaaniirraa akka argaa jirrutti kan cabsuuf karoorfatan Oromiyaa fi Tigraay jechuu isaaniiti. Tigraay olaantummaa sirna sabqeenxee Abiyyi ijaaraa jiruu fi abjuu Isaayyaas Afeworqii gaanfa Afrikaa irratti mootome Oromiyaa saamuuf abjootutti gufuu waan ta'aniif lolli itti baname. Oromiyaan ammoo bakka dinagdee fi qabeenyi uumamaa
uumamaa bal'inaan jiru waan ta'eef oromummaa yoo cabsine malee saamuu hin dandeenyu jedhanii walta'anii oromoo irratti lola labsan. Isaayyaas dinagdee oromiyaa saamuu fedha. Finxaaleeyyiin amaaraa immoo lafa oromoo weeraruu abjootu. Abiyyis araada aangoosaa bahuuf kan gufuu itti ta'u sabboonummaa oromoo ta'uu waan beekateef sadeenuu walta'anii oromoo irratti waraana labsan. Gareen tokkoffaa fi sadaffaa ideoloojiidhaanis waltumsu federaalummaa sabdaneessaa diiganii Itoophiyaa sabqeenxee ijaaruu abjootu. Gareen lammaffaa federaalummaa Itoophiyaa haa jibbu malee Itoophiyaa diiguu malee ijaaruu hin fedhu. Dinagdeedhaan Itoophiyaarraa fayyadamuu fedha. Waldhabdee Shaabiyaa fi TPLF jidduutti uumamuun waraana Itiyoo Eertiraa bara 1990 hanga bara 1992 gaggeeffame kan namni 100,000 ol itti dhume Shaabiyaan mo'atame. Sanirratti TPLFs ta'e Itoophiyaa haaloo bahuu barbaada ture. Asirratti loltoota dhuman keessaa garri caalu Oromoo hojii dhabdummaan itti hammaatee waraana Itoophiyaatti makame ta'uus yaadachuu qabna. Amma haala anja'aa Abiyyii fi finxaaleeyyii Amaaraatiin uumameefitti dhimma bahee haaloo bahannaarra jira jechuudha. Gareen kun federaalummaan sabdaneessaa jiraachuu Eertiraatiif yaaddoodha jedhee amana. Federaalummaan sabummaa giddugaleessa godhatee gaanfa Afrikaatti yoo jabaate lafti Affaaronni galaana diimaarra qubatan Masawwaa fi Asab dabalatee narraa fudhatamee qaama Affaar taha jedhee sodaata. Akkaataa Shaabiyaan qabsoo abaawoodhaan gaggeeffamu sakaalee Eertiraa keessatti tursiise yookaan hoosteej godhee ture yoo laallu diinummaa Isaayyaas Oromoof qabu hubanna. Galmi dhumaa jara kana sadeenis humna Oromoo laaffisanii lafa Oromiyaa qabachuudha. Handhuura Oromiyaa Finfinnee qabachuudha. Lafaa fi qabeenya uumamaa fi namtolchee yookaan resource hunda to'atanii dantaa dhuunfaa isaaniitiif oolfachuudha. Walwaraansa guddaa akkasii fi jeeqama siyaasaa keessatti weerarri lafaa fi saamichi dinagdee akka malee kan ho'u yoo ta'u kunis dallaalaa fi naggaadee lafaa kaayyoo uummata hin qabne haala anja'aa yookaan mija'aa uuma. Fakkeenya muraasa qofa kaasuuf tokkoffaa olola kijiba guddaa Oromoo irratti gaggeeffame hordofee humni addaa naannoo Amaaraa kutaalee Oromiyaa akka lixaatti bobbaafamuun keessatti gama daangaa Gojjaamiin Oromoota nagaa ajjeesuun kaan buqqisanii lafa Oromoo irratti qubsuma Amaaraa haaraa hundeessaa jiru. Bakka tokko tokkotti hamma alaabaa isaanii magariisa diimaa keelloo lummuxuu sana dhaabbachuutti gahaniiru. Lammaffaa ajjechaan jumlaatota gadaa karrayyuu irratti mootummaadhaan gaggeeffames qaamuma waraana Oromoo irratti labsame kanaati. Daangaan Oromiyaa gama karrayyuutiin yeroo dheeraadhaaf dhiibamaa lafti saamamaa kan as gahe yoo ta'u uummanni karrayyuu garuu gootummaa dhaloota tokkorraa dhaloota aanutti agarsiisaa tureen tumsa tokko malee diina danuu ofirraa faccisaa as gahee jira. Ajjechaan kun weerara lafaa finxaaleeyyii kallattii kanaan taasisan deeggaruu fi humni karrayyuu bifa ijaaramee fi hooggansa ittisaa qabuun akka ofirraa hin ittisne karaa ciruudha. Karoorri isaanii uummata of ittisuu hin dandeenye taasisuudha. Sadaffaa bilxiginnaan girrigirrii koronaa vaayirasiif itti fufees waraana kaabatti dhalchanitti dahatanii kondomneemii lafa qonnaan bulaa Oromiyaa irratti hojjetame qubattoota haaraaf raabsanii xumuran. Fakkeenyaaf kondomneemiin Koyyee Faccee kan uummata hanga magaalaa Dirree Dhawaa gahu qubachiisuu danda'u qubattoota nafxanyaatiif dabarsanii jiru. Wayyaanee falmannee eega ofirraa buqqisnee waggaa 3 booda Opidiyoon lafa Oromoo nafxanyaaf yoo kennitu arguu caalaa wanti nama gubu hin jiru. Arfaffaa warri adda bilisa baasaa uummata Tigraay bakka bu'ee afaan hiikee fi ajjechaa fi saamicha raawwataa ture kan maqaa Oromootiin aangoon tasumaa itti dhufe isin ceesisna jechaa kan turan Opidiyoon kaleessaa fi bilxiginnaan har'aa immoo riikardii gooftolii isaanii durii fooyyeessanii Oromiyaa yoo xinnaate bakka 5tti lixa bahaa kibba giddugaleessaa fi Finfinnee cicciruuf karaa cirachaa jiru shira oofaa jiru. Oromiyaa keessatti Oromoo irratti alagaan akka hidhatu taasisuu akkasumas hidhachiisuu irratti argamu. Gama biraatiin ammoo cun'uurri yookaan bilxiginnaan afaan Oromoo dubbatu nama Oromoof falmu hunda ilaalcha siyaasaan hiitee kaan dorsisuuf halkanii guyyaa dhamaati. Akka Oromoon saamicha lafaa fi daangaa ofirraa hin ittisne taasisuuf gooftaan isaanii haaraan afaan Amaaraa dubbatu ammoo lafa Oromiyaa gama Salaalee aanaa dharraatiin jiru qircachuuf dhakaa hin garagalchine hin qaban yeroo yerootti ijibbaatatti jira.
Shanaffaa kana dura godina Salaalee aanaa Qimbibit keessa lafa Oromoo uummata afaan Oromoo dubbatu waliin kutanii gara naannoo Amaaraatti deebisan. Warri ristii quufnee hin beeku ammas ittuma dabalachaa jira. Uummanni yeroo ammaa lafa kanarraa buqqa'ee jarri paarkii industirii jedhanii ijaaraa jiru. Kunis uummanni yoo irra jiraatee boru falmee gara Oromiyaa deebi'a jedhanii waan sodaataniif uummatarraa buqqisanii ijaarsa irratti eegalan. Ammas gara kanaan lafa dabalataa daangaa Oromiyaa dhiibanii seenutti jiru. Armaan olitti fakkeenya muraasa haa kaasnu malee tarsiimoon Oromoo fi Oromiyaa weeraraaf mijeessu gama hedduun jira. Daangaa Oromiyaa kallattii adda addaa fi asuma handhuura Oromiyaa keessatti tattaaffiin Oromoo laaffisanii alagaa hidhachiisuudhaan weeraraa fi saamicha lafaa gaggeessuu bal'inaan raawwatamaa akka jiru quba qabaachuu barbaachisa. Gudunfaadhaaf tumsi rooksadee Shaabiyaa finxaaleeyyii Amaaraa Abiyyi akkasumas gareen faallaa mirga hiree murteeffannaa mormu kamuu fulleeffannaan isaa Oromiyaa diiguu ta'uu takkaa shakkuu hin qabnu. Furmaan isaa akka Oromootti of humnoomsuu fi firoota qabsoo mirga hiree murteeffannaa uummattootaatti amananii baay'ifachuudha. Humnootni federaalawaa qe'ee yookaan naannoo isaanii irratti humna cimaa ta'anii tumsa waloo cimaas tolfachuudhaan tumsa rooksadee Habashaa kana ofirraa ittisuudha. Oromiyaa, Sidaamaa, Ogaaden, Affaar, Walaayittaa, Gaambeellaa, Beenishaangul Gumuz, Gede'oo, Hadiyyaa, Qimaanti, Agaw fi kan kana fakkaatan fedhii wal fakkaataa fi dantaa siyaasaa hiree ofiif murteeffannaa wal tumsuu fi akkasumas humna waloo akeeka dabaa jara Abisiiniyaa Habashaatiif dura dhaabbachuu danda'u ta'uu qaba. Kanaaf kaayyoo waloo yookaan fedhii wal fakkaataa qaban kanaaf wal tumsaaf sababa danuu qabu. Tumsa roogdaneessaatiin tumsa badii rooksadee kan badii kana ofirraa ittisuuf yoomiyyuu caalaa hojjechuu qabu. Biyyaa fi lafa Oromoo kabachiisuufis Oromoon tokkummaa jabaadhaan ijaaramee tumsa. Roogdaneessaas hoogganuuf qooda isaa bahuu qaba jenna. Tooftaan qoqqoodiinsa kamuu ni fashalaa. Waraanni Oromiyaa irrattis banames injifannoo uummataatiin xumurama. Hin dhama'inaa jennaan Oromiyaan lamas shanis hin taatu takkuma. Oromoonis biceeffamuu hin danda'u. Guddichuma kaleessa sirna gadaa kalaqeessani. Xumurre torban sagantaa wal fakkaataadhaan amma walitti deebinutti nagaatti. Egaa dhaggeeffattoota keenya oduu dabalatee sagantaa keenya har'aatiin akka bohaartanii fi hubannoo sakkarraa qooddattan ni abdanna. Sagantaa lafaa fi lafee torbaan dhufu sa'aatii wal fakkaatu irratti isiniif dhiyeessinu irratti akka dhiyaattaniif asuma isin affeeraa tamsaasa raadiyoonii Dirree Shaggar boru galgala sa'aatii wal fakkaatu irratti isiniif darbuun walitti deebina. Turtii gaarii qabaadhaa. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar.